nama dhuunfaa ijoollee amma afaanii naasa'urra viidiyoo irra deebi'aa laala. Mana keessatti gashatanii ijoollee 3 yoo xinnaate naannoo nama 5 amma nama 6 kan jedhamu bakkee irraa mucaa kana ilaalaa jira jechaadha. Namni 194 asirra jirtan ilaala. Dabil taabii godhaa hundi keessan taabii gochaa jirtan. Ela nama kan berarti lah kunam. La. Ijoollee caaluun deessaa irratti ta'e kun ilmaana caaluun deessaa irratti ta'e kun ijoollee jijjiirama kana fiduudhaaf galgalaaf ganama qabsaa turte. Ijoollee galgalaaf ganama dhiigisee lola'ee haadhaaf abbaan irraa dhume rasaasa meeqaan meeqa lapheetti baattutu irratti ta'e. Kana duwwaa miti yaa Oromoo. Irra deddeebiin ta'in halkan sa'aatii 5tti Amboo keessaa makiinaa 3 fudhatanii deemanii haati manaa namichaa baay'ee hin bareeddi jedhanii sababa baay'ee bareedduuf irratti mari'atanii halkan sa'aatii 5tti qaama seeraatu si barbaada ittiin jechuudhaan abbaan manaa ishee dhiisaati ana fuudhaa ittiin jennaan lakki hin danda'amu ittiin jedhanii dubartii sana makiinaa 3 fudhatanii deemanii wanta barbaadan irratti raawwatanii halkan macha'anii dhufanii sa'aatii 9tti dubartii sana oobdii keessatti darbatan. Isinitti nima. Abbaan manaa kaabinoota achi keessa jiru nama meeqaan meeqatti bilbilee maalootu ittiin jedhu qaama olaanaadhaa dhufeedha wanti godhamu hin jiru ittiin jedhanii. Sitti nima laale haadha manaa kee halkan sa'aatii 5 si bukkeedhaa fuudhanii gaafa deemanii sa'aatii 9tti sii fidan. Miira isaa laale isa nuun asitti akka salphaadhaanii afaan hin teenyaa somnu miti. Miira baay'ee qaba. Nama tokko miti nama 5 makiinaa 3 fudhatanii deemanii yaadi.
dhukkubbiin isaa amma akka ta'e yaadi. Sitti haa dhaga'amu ilmaan Oromoo yoo taate. Amma ammaatti yoo xinnaate diichii keessatti ijoolleen kun nama qalanii bulanii rodhan. Namni poolisiitti dhaqee magaalaa Amboo keessatti jara kana hojii isaanii viidiyoo kana deemee itti agarsiisee namni rasaasaan ajjeefamee jira. Isinitti nima. Ijoolleen akkatti dubbattu hin qabdu. Yoo seeratti dhiyeessanii bakka namoota jijjiirama achi keessa mootummaan akka isaan biyya bushaniif kaanni duuka ijoolleen kun bakka hin saamu. Dubbachuun baay'ee nama rakkisa. Amma ammaatti yoo xinnaate jarri kun naannoo nama 5 olii ajjeesanii rodhan. Magaalaa Amboo keessatti. Nama kan biraa immoo miti. Orma miti. Warra kaleessa nu ajjeesaa miti ture kan ijoollee Amboodha kan isaan ajjeesan. Dhalataa Amboo keessa jiru. Sitti nima. Nama suuqii keessa taa'u suuqii isaa dhaqanii ilaalanii wayyee nuun jedhi. Nuun akkasii mattaawoqiyaa hojjechiifatanii qabu ijoolleen kun. Viidiyoo isaan shamarran irratti godhan karaa teelegiraamii sheerii walii godhaa hundi keessan. Ishi kana irratti hin dubbadhu yoo ta'e isa kamiin dubbadhaan. Ijoolleen akka ittiin har'a qaxaqatamaa tokko ijoollee kaleessa jijjiiramni kun akkasiin dhufu faarsaa guddaa kaffalteedha. Akkamittiin callisaan ijoollee Amboodha. Kabajamuu qabdi turte ijoolleen Amboo silaa. Kun hin maluuf ture. Ijoollee waan hundaati. Ijoollee bakka deemtutti namni ol ka'uufii qabu ture silaa. Warra hangafaa turan isaan. Warra dhuman iyyuu. Hin dubbattu taanaa isa kamnaa dubbattaati famasummaan keessa kame. Inde ati ijoollee kan siraa akkeettiin dabaddamaa jirtuuf sagaleen taatu famasummaan keessa kame anaaf. Miiliyoona baattee miiliyoona maal naa godha miiliyoonni lamman kee. Har'a ijoollee akkeettiin du'aartu kanaaf ijoollee akkanaaf sagalee naan taatu yoo taate. Ijoollee akkeettiin qaxaqaxabtu kana qabdee seeratti hin dhiyeessu yoo aangoon kee maal naa godhaana. Maal na fayyada kaabinummaan kee. Viidiyoo kana osoo argitu ati koo aangoo qabda yoo taate ijoollee kee wajjin bashannanta. Fudhuu mataadhaan galagali aangoo keetti fudhadhuuti. Beeni fudhuuti mataadhaan galagali. Sitti nima. Hiriyummaa keeyyuu fudhuu mataadhaan galagali. Ati riyaa koo taate fooloorsii qabaattee kana sagaleen taatu taanaan beenu hiriyummaa kee fudhuuti. Ijool dhugaa kana dhossitee koyinii ati argattu iyyuu koyinii siin ta'in abboo. Geemiin ati taphattu iyyuu geemii siin ta'in. Abbaa kan siraa galee maaloo kan siraan hojjedhatuutti hin jedhee akka ittiin dabaddabamu. Inde hin beennu ijoolleen kun ijoollee dhiifama naa godhaa. Ijoolleen Amboo jibbamoodha baay'ee mootummaa kana biratti. Yeroo baay'ee isaanii diichii keessatti qalamanii argina nun. Abbaan barbaadan karaa teelegiraamii koo jala deemaa laala. Dhiifama naa godhaa waanan akka jedhe biragaasaa hoban qabu fakkeetti dubbadheen. Yommuu isaan meedaa keessatti rasaasaan ajjeefama argaa har'a nun. Hin maluuf ture bakka ijoollee kanaa dhugaa hin danda'amu bakka hin maluuf ijoollee kanaa. Ijoolleen kun ijoollee galata qabdu koo. Ijoollee olmaa nama Oromoo irraa qabaadan ijoolleen kun koo. Kaasaatu iyyuu malaaf ture. Warra magaalaan isaanii koo akka addunyaatti bareedu ture. Dhugaan sitti maal? An achi keessatti dhalataa achi akka hin taane hundi keessan iyyuu hin beektu. Dhugaan naa sobsiisa keetti garuu anaan. Mucaan ji'ata tokko dura waa'ee Amboo faarsaa ture amma hin jiru miidiyaa kanarra hin ajjeesan ta'es hin beeku gurbaa sanaan. An kan na aarsee namoonni baay'een namoonni aangoo qabanii viidiyoo kana laalanii bira darbu bakka. Indeet?
Baay'ee nama gaddisiisaa jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf. Please ijoolleen amboo keessa jirtan ijoolleen kakkatalee. Ijoolleen kun nama baay'ee qabu. Kalaa dhaggeeffadhaa. Amma nama 200 amma nama 120 qabu jedhan. Qaamota achi keessaan seera kabachiifna jedhaniin baay'een isaanii harka wal qabu. Yoo seeratti hidhattanii himattanii waraqaa irratti barreessu jedhan. Kalaa dhaggeeffadhaa. Waraqaa irratti barreessanii yaada sirrii nuu laatte ittiin jedhanii informeeshinii kennuudhaan. Bakka ati jiraattu eessa akka ati jiraattu deemanii hoteela keessa jirta yoo ta'e hoteela keessatti si dabaddabu. Siigalee waan tokkoon isinitti maaseera dhugaa asii guyyaa wayii tokko paarkingiin hojjedhan ture. Makiinaa wayii osoo miicu tiraafikiin nama wayii qabee isinitti himaa dhugaa nama wayii qabee birrii gubboo gaafateen birrii gaafa gubboo gaafatu namichi ATM inni dhaqee baasee dhufa maaloo birrii 6,000 birrii 3,000 naa godhi ittiin jedhaan asirgommaa karaarra dhaabe. Innaan bakka asitti meera birrii 4,000 kaffali siin jedheeraa ittiin jedhaan. Ishi bakka dhaqeen ATM baasee dhufa ittiin jedhaa ATM bira ga'ee bilbila. Maayidee bilbilaa fi maaloo ani soo shufeeriidha waanan ta'eef rabbi hedhiiti birrii 3,000 naa godhenna namichaan dhageessu ati 4,000 yoo goote 4,000 godhe kanaa cina irratti hin bilbilinii jedhaan. Rikoordii sana godhatee sadaqa dhugaa waaqa jiraataa isinitti hima poolisii bira dhaqe. Poolisii bira gaafa deemu kunoo gubboon irraa fudhataara. Rikoordii kana dhaggeeffadhaa ittiin jedhaan. Namicha shifeerii sana achitti qabanii dabaddabanii mana hidhaa gashanii guyyaa 3 booddee hidhamee birrii 7,000 kaffalee ba'e. Isinitti hima. Namoota shifeerii sana dabaddaban keessaa tiraafikiin sun isa kana keessa jira. Yoon sobe dhugaa waaqa jiraataa isinitti hima. Dhageessanii? Kanaaf ijoolleen amboo jirtan kottaa. Ijoolleen amboo